كبجم توتا داوت توتا كينيا نغان واق ايو سنيفا تاو بكا جرتان هندو ماتي باديا مغالا بيا كيس بيا الالي ور جرتان هند كيسان اكم جرتو سنين جچا نغا كينيا سنيف ديسا سغنطا مادي ماتي كبني سنيف ديان نجرا سغنطا مادي ماتي ساعتي روما بيكا ماتي اكو مكانان دورا سنيف كبني يان نجرا سغنطا كنم موكو بيسي كان سنيف ديسي انا كبني داف انغدادا نيني غاور دفتو تاف داوت توتا تي في مو اكون تي في مو اتي كوبينغ ني كوبي ما دي ما تي تي ان لي كارا كوتين نغان سينغا فدا نغا واق ايو دبلي ددبلي اما سيني فات او جچون بربادا ايغان وندوم تي كينيو واق اونو غرغاري مو دي بني توربي برا ان ولر غودن دي نيرا وانتوتا با ايرتي برم سدد دا قبن ني سيني فديا چا تور رتي كارا دداتين يا دسنو دي ساتور تني تو اما لي سغنتا كينيا كان راسي كان تفوفينسا ستربنو تدربيك أبن نئسيني بديان نيرا نوالين ترا سنين جن تلقان تاووتو تاكينيا ساقان تاكينيا تكودا أكا غمدن أبدچا غافي وقوتا ميك أندورا نو غافتا ميتو كآجرا غتي تأيفي اسن وليف ماني كنجر اني بلبلانس كافتم نجر رغتي تأيفي وركاي موت اوكما ابا منافع دامانات جتاني كان بلبلتانيس جرتو اوكما ابا منافع دامانات كاي لكيسا وغاسو دوميتو كو كان توريت كنافي شاكي نسني تنگليني نموت با اينا كسما غازت اسيتوتا والبرتاني برمسا دبرساني دمو كان جتانيس جرتو ابا منافع دامانات اكستنو بدا سنينجاچو بروانا سيرتيفيكيت ليل اي سوفين دنيو بروانا ايغان نموتي روبا امبرم نبكته في نموت ابا منافع دامانار بتا واولين ودت بدان دوبني منانو وركاني اتني جولي ورر اور نجرات ملي على تندوبتو من تندوبتني اكستو ام بكاتو بتت قال تري نموتي مهارا دبكته نموتو كوتوكو ايغوما كيساس ايتيو ساتي تجيجيرمي ارغتن نموتي با ايني تي في مو اكنا كناف نوغافتو ابا منافع دمنا دايي ندندا ماچو دكستسي سانسا كانتا ودندو ايون غارسي مو بيي لفاكن رتكم رچالا ولت دياتو ابا منافع دمنا دبكتا ايفي ابا منافع دمنا ولين طبچون ولين قوسون ولين ياچون دغون ولين تجاجدون ولين جربوبون كستين ولت دين يساني كنچالا باي ولت بوتچوني دووان قبو سيرس نوو كتابو قلقلون سنوو ا ادان سنوو ولفنا كينيس مو قدن بوسو دين امنا رجالا نوچم سمالي واقيوف غلنا تاوغا امين ايغا كانا دووا موتون تين موتي با اين يادا ددا نو كننس جيرو تاري مي باروم سكاستي برسيفتو سنت تمتين جرا اچا جيرتو مناكي سات تمتي دي ديبتو اتمتي ولدن ديسني جرا تني سجيران سينكاسو كانا تاريغا كانا درنو قوبيسني رسغانتا توكو ورري فارا ارغاتيتو اكستيني نو غافتا مالي mana keessatti sakkuma itti jiraanna akkuma lati miidiyaatti jiraannu kana garas miidiyaa irratti keessumaayyuu namooti hordofan namoota adda addaa bakka ta'ee fi badaa akkasa jireenya mana keessaa irrattiyyuu gadi buusneeti mana keessattis kana caalaa walii wajjin hin jiraanna hin xabanna hin kolfina walii wajjin mari'anna hin kadhanna waa'ee ijoollee keenyaaf waa'ee mana keenyaa jireenya keenyasaa lafarratti hin jiraannu jireenya keenyasaa waaqarraatti ilaalche hundasaa akkuma kanatti jiraanna jechuu barbaanna waaqayyoof galanni guddaana ta'u kana fakkaata egaan kallattii dhumaan immoo gara barumsa keenyaa mata duree guddaa nuyi qabannee jirru ishuu guddaadha ishuun kun ishuu baay'ee bal'aadha yeroo bilbilaan kana adda addaa dhagaa jirrutti baay'ee hamma makkanni gadi fagoo bal'aa ta'es ilaalaa jirra waa'ee gaa'ilaa fi walhiikuu wayii wal gaa'illii kamuu gaa'ila keessatti gaa'ilaa fi hiikamsa gaa'ilaa isa jedhu ture mata duree guddaansa kan nu qabanne jiraan kanaafi walhiikuun kun hamma makka babal'achaa jiru miidhaan ni geessisaa jiru rakkoon ni fidaa jiru kun egaa kan nama dhibu warra amanii warra namanne tun jedhin hunduma gidduutti gargar malee bal'achaa jira bal'achaa jiraachuu keessa darbee akka waan waan tokko hin taaneef itti lakkaa'amaa jira akkamii waan beekamaa waan barame waan nama hin dhibne warra nama ayyaane tokko ta'aa jira jechuudha beekamuu keessa bahee akkuma kanammoo miidhaansaas immoo baay'ee gadi fagaataa jira tariigaa gara 7-8 ta'a barumsa kan qabannee jiraanne bal'aadhas bakka ta'eefi
إباي نفدو ميت أي نفدو نموت ما والفود إيه أبا منا فات أما راو رجر جر بير راجل كبي سام ميت أمونجرا كبي نساني فرفر فمونجرا كونو ميت أن لي ميت أمو تين سام مون ميت أمو جرين يفورات ميت أمو أرادر بي تربنو تلي وكاني جرو دا إموت ساني إجول لوت ساني لي أكمل أمو دن داني لكانوي برسي ساجرو تشولا أيّاً أكو متجدّد غاني يرو ثورباللا مسادي واي إيبا جولي راتي بلا كركوتا يوكين إيبا كركوتا دائما ني روكين جولي را وليكون أبا مناف هاد أمانا جولي رميت أغدّا أكجيسو برسي ساتور غاني كناف مال مال رانجيسي ساسجرو إلى لاتور بروم ساساني راتي ترينيا ساني كاما ساني راتيلي ميرا ساني راتيلي إبا غرغودا أكاني أمو إلا لا ترغاني كناف نموت با إني اللي نو بلبلاني ميت أم توتا أكاسي أكاتان جولوتي كيسوما لغوما بروم سيسيم برسيستان كون سريد ميت أغرغودا نورانجي سيسيرا نو إسان كيسا نمتوكو كنجراني نو بلبلاني اللي هدو تجرا كنافيغا الرأيو سغنطا أداتي كنوتي كنو ملال جسيك أبا نيريا نجرو سغنطا أدا كنان دورا كاموماني نموتا وامني انترفيو غوني هرغرو أداتا آي چود سغنطا نوي هرغ أبا نجرا يعني كنو ملال جسي چود إبا نجو اللي رانجي سيسو ماليد أسجرو هر كيسوما كابنا جاچورا اكا كانان دورا بيكاما استوديو تفيني وطون تاين غارو يحشون نموت براغو دانيرو موامر راتي غارو نون يرو جالك اباتيف مين استوديو تتون ارغامين كاماني چورا بلبلان هر كيسوما كابنا جاچورا كيسوماك امنا جوتا ايه بلبلان زندن دا اما تاري نموتا ددانو بلبلو نموتا بلبلان كوني غافين غافتو وعلا فبكو غرغر بانيرو والتنو دي بيساو رجد انجرو باية غافي با هاوي قبل راجو اللوتي هاو مكاميد امان اباكو ننجالت دا هادكو ننجالت دا غرو والت دي بولي انينو ايساني مونا كوكي انيا تي انيا سيندا بكبرانو بكبراو رجد انجرو ورموات اكي انيا وجنجران نجد انجرو هر رسان كيساتي فتا قد اتاني ميت ارما ايسان الرغي ugaba umbarbada barumsa akka hawasa kana fistau an of kenendu bachu barbada warajid an kesati namatu kogada watoto kenya qabanne sini fe yana namakana silkit ane dubisna namikun bakajiru sesaka jirusi maluma sa sofitini sinati besa sinimoga barumsa gudara argattu jenneti abdanna kallatti mangara bilbilan namakana asosisuti darbina qabanne bilbilanu bilbiltetu asosu jal qabde chuda amayu nu dawada hello mimi oh hello nagaku nagagal tawakayu nagan sifata wakam nagagisani nagasa galatu amma studio ke sajra dawototi dawacha jiru dage facha jiru kanaf maqake do dalota ke of basis taichu dawototi ke nyati etfufi tole maganko mimi darajin jedama godina wallagabana nun kunba madala dawe zada abanko daraje boru jedama tiko finish negari jedam tole ala barum sake ali barum sako kormara fradin jira kuta kudalam tole kuta galato migani kesuma kenya kabajata te yachu ketif of kenu ketifi kutta sigalati fannamini egan akuma bekamu iban walikun gaila abamana fatimana gafa walikani ijolen midamota ujenne sabarsis nuratti barumsakeny argiteti dagefateti kana eyamante ofkenite dawotu takeny af barumsata ajete kanu flatte kana famagani dawotu takeny af barumsawanta ugani karake nargana janne abdanna ekan turan tursine sena bekef arme ke malaka fakkatu nutyo himte gari nati fakkata akam ture esaje rayo kane baye nutitola
abang ko fi hari ko namane jole sadi jira di bala ma abdur bala ma gamna jole afro kamna jodha abang ko fi hari ko gailan mo dira wajin tura niyo tunin sudin jira amma kana ke sitti guyaro ko lolle ngi kani na gama wani wajin jira ru dala luma ku giddu sani jira kuma kana ma ti mana gafi dala la kabu turre abban ko stage sa wanda kristana dore iga betu lami wangele ti jabata ante ade mama le gadi na demo garu kan sa fala ti imato argame abban ko ojiga fi duran didde me wala jitu kan betu kara le kan ke fi magala da rigiddu tanar ran kan ke otu didde ne ojitu otu ma wanda kristana gage soji kan de ne otu ojitta jiro mana so isa gale soye tanar ran kan ke mana so isa otu mana so isa in gele ni amala bada da ko goda tu na funo tin ben no garo tergeni fu de bodi tagenni kana zangi ke ergani mani suno isa gani di bodde zato te erge hitame si debi gara ke nyeti o kasimo gara mani ke nyati debi galu hi janne abben ko fi ati ko drano jima of dandani mati universishan mani nyata di koto ko kamna turre isu ma ujje gani ti universisha turani agama anjira atla turani kana rangan ke brin niti no jetu wal koyo kan maxi ona rafu dani tu ino de chatre durani fu de sama bagal se be ko fi ituma fu dani o de chama turani mana to ko mo kan ke nya ko fati kam na turre manni no ni ti o de chatre mana krai ato yu mani mana gal ma to ko jira to tan abben ti ke nya no ma de de bi ke erga amma kale wajje tani bodde guyya to ko to wani lelin guyya to ko to giddu sami na gaf zana ni jiro har me ko wajje guyya to ko to nyara wali ti in badi ni fu de je tuma do wa da genye de bi ele marate in galle so guyya to ko garu de bi fe to wal qora sa biru liqe fedame jiru fiar me kwarka mennya ta shini tin do jitti university sa turan sa biar kar ce jitti abbe ho ti oto hinini ni gara mana fedu bika me la fedu sana ti galle sana bo di ergano ngalle hi wal qo man ti qarsi shani sabab biru liqe qarsi liqe fedame jiru fi wal koni mani ci kaba me jira wante fi da me karata ti baya me gurguramu mo ste gurgurte ofra ka fali waya ga fa san de ni bilani fi ar me ko de geji ani ga fa san tsanna ko male di de ni fi tu mani sa gurguri arshi saliki juru sana ka fali qashi ar me ko ra irate tu de me yero sana ni baratu ku ta sadde hin ture tsola zahin niti dufi arme kurra birri qarshi sana irati liki juru sana kaffale otu waan tokko nuun in deeme egaati akkuma shin abbaa manaaf haadha manaa walii kurratti sammuun daa'ima yookiis immoo sammuun ijoollee baay'ee jeeqaba kan sin jettan gaafa sana galgala taa'een qophii keessan dhaggeeffachaan ture waanuma qabatamaadha waanuma sirrii mata'uudha ergisiti baay'ee sammuun kona dhiphataa harmeen kofi abbee koo gidduu lolli tokko hin jiru maal akkasii amma yoonaatti naan gallee abbee koo bilbilee gaafadhee wajjinaa ta'uudhaaf illee yeroo na allaatu yookiis immoo bilbila narraa hin kaasu akkuma shin jettan sirrii madaa sammuun nama sammuun ijoollee baay'ee miidhamaa kanarraan kan ke illee nan baradhaa waan baay'eetu namatti irrataa tole kani nu gargare nu barsisa jiru arme ko da obolesi ko tokko jira barsisa da inni kimma isaan giddu jiru suru da baaye yaalu le garu indan da amne fi safi isa fi sababa indan da amne jibi dise
kanirran kan ke abbeen kun ulisha de me fude amman raba ye fago dira gara RCB je jada mu zira shefu de de mi sana gani ne tsud ah okay hada manalan mata sai fude eh yero hada manalan mata fi fude tsud ina kanan man zira sadu armin kin ya fa ni zira sadira sababa sanar rankan ke le history ko otu magala ne kamte ti baratsa zuftu kattin jala fi le iste galte oji kan brawo de sajirti ko de baratsu qabdu oji kan brawo de sajirti barum sa se ratti ibba umira ichuda ya barum sa she mata ma she ratti le ibba umira e kala kala duwas min ya kala mani nuti qamno to ojira me ratti wal ko sun kan kafala mu qabulle mani sun nu jala gurgurami mani krafti gala dirra isa sa in qabenya shin jittani ratta dustani le sirri mani kisa sin qabenya le giddu ti u mamera de to arka to ko na majraj sun mo ba yo fata dar me ko jini wal gargare majraj ta dirra mamma kati wa shin jittani ratti yani kun ugama da lamni amma tu dan janda amara eki abba fi haki otu walitti bu isani amma umri jira kani wa kayo isani vlare kana gidduti na gada na su jira dan daiman sani sheran kun su fadan qabenyi juru yote ojetani qabenya nu fu dan da fayyaduwa waqiyo na mandawati mali amma dan da me fitotu da imasani da ofi gatani ijo le qaban ku fi fatani guddi fatani wa jibuni acuma ne dan su ko da mu barbaada gudda galato mini mi duga kuni barumsa gudda ta a egan akuma tijette iba akuma sin persistent uguma qisasi qabeenya rage era teta dbm mo sammu obuleti ke ratti sammu ke ratti sammu jolle ratti le barumsa sani ratti le iba ka ume barumsi chi uga da jette tagawa qayyo si ay bisu man rakun sani wal jallatu ette warikana ma wallolu warebu wala rabsu jolleena ma bekanit ollana ma bekanit abbe farme ke garu walillolle lolan qabani garu daqani duma fuchu sani dagenye jette braga u yalle rakko sani kun malif malif akasa walittibuan ngidani siadatte dabaltu gafiyo gafatte tuseni dubatin asman galato migami mi jalqabasumatu nu bilbile rakko arme fabeke giddu jiru qabatamar manan rage ture jette nu tudubatte waqayyo si ayebisote le furmata malin qabajette kafte chumani barumsa sota jennesi gafannani tole rakkina qabunan ibsajette baye qabatamar umatti wamba inakka isin rage tu ega agenye nu si yamadawato tekenye sada gajiru mi dan kuni mobabal atejira kallatti duma namma siduwa sutun ta ini armen kes mi damaniru qabeny kesanis burjaje era tari akkasela dubbatetti amala bira barani kanakar sokkan gargarbawu abdibben malewan tokko nargine ojetteti wanta duran qabatamanni ati betto imbira gawu yaddan obuleske ni barsani si wanto gochu yaddan jiraturi bira kini giddu sani amma ni be nutra kini tokko yohin jiru rakkinayin qabani garu isa bilbille gafa sudafi yallu ni wa innum ki maram ti zayu wa nu de sin qab gafa nuni al tokko yero mu manni gurgurami ma dufe sarayu mal tana ni da jenni gafa nu yallu iko iga gawu tin dande ni rakkina kana tu jura jade ifsa wa nu godi tokko yun qab kana fin bekam indi yero ma debbo oje yero debbo amala gara rabaru nolle kun mo kasam baka tan gori rada maru kan tilmamu kan dande ni chu e jeno jirenyi ke san dure ro harme fa benke wali wa jinjira ni fi ga sangar garbani gargaruman sin rattige jolle rattige malfai
جرينيا ما نتجرات أجرو في رون نجرو جرادو لا لا هركتو كوفيار كلام أما ما كان يوال سألو بيتا مادا يروسان لما تاني وجتاني ما نجرات سادراني أما غرو هركتو كارمي كدوات دي بيرا يروسان أبان كن نجراوان تي سير ما جريني مغاري نجرات سادراني ergenino rafaga ke garu amma sana da uba ta sarmin kin yin jirat sadar fi garu ulfata da in ulfata baye kara economics kara daddas dibba gudda qaba yachuda eh yelo baye ma ulfata gaf ma lamin ti madan sa le waye ma sanatti ka su ma ma sanne mal fite malle akan de bi su famman da bene kanu su ti fage rai armen ke sababa san be kani سبب ولي تبو إنسا ساني أرمين كواتو كسببا سان دي تشيف جو أما يونا غاف دا ما فكاني كان أقول إيه نوغاتي أدين أما يونا تشين دي مدان شزنين بيت إتر يا تي ساسا أم برباني ولي جنيس بيادك إسانا وفي يرو مني تشغر غروت وفي سانا جارسو ليويس جدولي تاني هاسا أمو ياني دبي ساني ergafuu deeti ni deebi'e nu wajjiniin jiraachuuf itti qorin qaane balleessaan kan saakka ta'e waan beekuuf takka kanatu gadi jedhanii takkaa walitti dubbatanii hin beekanii namni amma argutti nagaamaaf haadhola isaan gidduutti arga waan ta'eefi xiqqoo beektu gaafa qabeenyaa dhufu namni tokko tokko akka uf dagachuu wayii taa'ee isaa akka dhufe dagata namni كوفا ده أم مجد أني جامعات أم تسابة جيل جد إني صفي ساتي في سين سالفتي كانت أزدئي وان إستطيع قيوين كم غلطو مقامي مي مير أمرت باية سيغلتي فتشو بربار نمك أدا وطو تكينياتي ني مك آتي في مواتي ني أكستين ني آتي سوداتو كمالي ركو سر رغي بسون كي باية نما تتولا waaqayyo si ayibbisachuu barbaanna egaa abbayii kee eessa isa jiraatu maal isa godhu abbayii keetiin jaallatta bakka ta'eefi mee abbayii keetiif dhaamsa dhaamtuuf qabdaa dhumarratti waan ittiin jettu otoo hawwiin keenya tunu danda'ame walii wajjiniin deebi'anii harmeef abbayii kee wajjin akka isaan jiraatan ati akkuma taawwitu nusin hawwinaa mee harmeef abbayiin kee akka tasaas yoo dhagaa yoo ta'e jedhu dhaamsa maatii kees bakka buutee dhaamtuuf mee waa tokko jettee kanumaan xumurraa jechuudha. abbii kuufuuf daamsannaa waan harmeen koo machee mabbii kun dubbitu isheen miti mataan ishee baay'ee jaallattiini obboloonni kuulli akkuma kana hin jibbani baay'ee jaallannaa amma kana nurraa fagaatu yoo deebi'ee dhufee nu dubbisee haala akkamii keessa jirtu jedhee yoo inni nu gaafate ishee sana sakkatti dhiishi jennuun hin qabnu fuudheeraa ijoolli irraa godhateera waan ta'eefi ulfaataan akkatti dhiisiiti wajjin hin kottu jiraatu jennuun hin qabnu sila ijoollee wajjin godhate waan ta'eefi osoo ishee achi bira jiru sanas inuunis lammanuma keenya itti gargaarema nu wajjin yoomallee dhufee nu laaluma dhiisillee osuma nu gargaarema baqaa akkuma isaa duriitti bilbila faanurraa kaasee nu wajjin inaasii qabateeti hin barbaanna asumaan immoo akka baay'ee jaallannullee isun barbaada. Tolee mimmi dhugaa baay'ee namatti tolaa amma yoo abbeen kee deebi'anii dhufan armeen keen simatuuni. Armeen koo dhiifamaniin gootiif garuu fuudhee jira waan ta'eef ishee achi dhiisii hootti jettiin osoo hin taane isheeni ofuma isiniin dhufee ilaale haala isin keessa jirtan maal jedhee isin gaafatee isin dubbiseeni baayyatuma inni dhufee nu ilaale bakkaan wajjin hin haala jiru haa ta'eef hin jaallatti isheen akkatti dhiisii kottu jettuun hin qabdu waan ta'eef ijoollee inni godhatee jiru ijoollee xixinnoodha ijoollee xixinnoo guddisuun immoo baay'ee ulfaataadha nuun xiqqoomaan jennu waan ta'eef yeroo ma nuun dhaarree mallee hamaa isaa dubbannu haa dhiisaa abbaa keessan jettee mallee nu gorsiti iyyuudha isheen gara caalu iyyuu. dhiifama gochuu fi hin gooti garuu dhiifamni isheeshee sana dhiisii kottoo osoo hin taane saatii barbaaddetti kottuu ijoollee kee dubbisii jechuu ishee dha malee ishee sana dhiisii kottuu jigaa jechuu hin dandeessu ishee. Dhufanii mana gaa buusanii siniin akka dubbisaniidha. Guddaa galatoonni gaalaa kun baay'ee gaariidha. Deebi'ee immoo namoota walii kuuf ka'anii
namoota wallolaa jiranii abbaa manootii faadha manootii baay'een dhaggeeffachaa jiru warri karaarra jiran jiru walii kuudhaa fi warri immoo utuun beessisin garaatti yaadanii gaaf tokko dho'ee ba'ee bakkeetti ba'uuf jirus jira. Mee maal dhaamtaaf mee maal dhaamsa akkamii dhaamtaaf jaroota akkasii kanaaf ijoollee miidhaas irra ga'ee miidhaa maatii keessan irra ga'ee argitee ta'ati mee afaan keerra haa dhaga'aniiti mee daawwattoota keenyatti mee yaada qabdu dhaamsa qabdutu dubbatte. Ani dhaamsan qabu abbaa manaa fi haati manaan amma wajjin hin jiranii jaalalaan walii wajjin hin jiraatanii daa'imaaf sammuu ilaa ofii isaaniidhaa yoo yaadu baatan ofii isaaniidhaa yoo ofuma isaaniidhaa yaadu baatan daa'imni kun daa'ima ola deemaa jirudhaa daa'ima guddachaa jirudhaa gaafinni isheen guddatu yookiin gaafinni guddatu waan baay'eetu isa barbaachisa waan baay'eetu ishee barbaachisa waan ta'eefi. Daa'ima isaan gidduu jiruuf otuu yaadaniiti bareeda abbaa manaa faati manaa walii kaa jiran yoo jiraatanis qophii kana kan dhaggeeffachaa jiranii dhaansan qabu bakka jiranitti otuu galmee mana murtii irraa qabu yoo ta'e galmee sana cursiisanii waaqayyoo si hin jaallatu waan ta'eefi kana otuu gara ijoollee isaaniitti deebi'anii ijoolleen bittinnooftee walirraa fagaattee jiraachuu sinooyini daa'ima tokko aati fuutee deemtee yookaas gara biyya biraatti fuutee sokkitee guddistee daa'ima sana abbaa biras akkuma kanaa daa'imni tokko jiraatte otuu waliin beekin jarrumti kun lamman iyyuu karaa hin beekne walitti dhufanii waan kan biraa keessa galuu danda'u waan ta'eefi. Aatiif abbaa walii kubjachaa jiran otoo waaqayyoo jedhanii dhiisanii daa'ima kana walitti fidaniima waan qabanii qabeenyaan hin dhufasii hin dhumasii hin darba waan ta'eefi jaalalatu hin darbu otuu jaalalaan jiraatanii waan abdatan walumaa wajjin fayyadamanii jiraatanii daa'ima isaaniif yaadanii jedhanii dhaamsa koo dabarsuu fi barbaada. Egaan maqaa qopheessitoota maaddii maatii anaaf engidaa akkasuma. Daawwattoota keenya maqaa daawwattoota keenyaatiin guddaa galatoomisiin jenna miimmi waaqayyo immoo akkuma jettee abbaa keessanis fidee wal isin agarsiisu jenna eebbifamii guddaa galatoomi. Ameen chaawu. Tole egaa daawwattoota keenyaa kan daawwachaa jirtan TV mo'aa qophiin keenya qophii maaddii maatiiti. Egaa akkuma amma dhaggeeffachaa turtanii haala waliikinsa gaa'elaa ilaalchisee rakkoo daa'iman irra ga'u baay'ee dubbachaa turre qabatamaadhumaan nama miidhaan kun irra ga'ee argannee mucaa Wallagga Bahaatii jechuudha miimmii darajjii akkuma dhaggeeffachaa turtanii baay'ee gadi fageenyaanii garaa cabirraa hamama rakkoo isaan irra ga'ee nu irra deebinillee haasa'uun barbaachifne baay'ee ibsaa turte rakkoon akkasii kun egaa. Iddoo baay'ee bal'inaan jira jennee dhuma amanna akka carraa warra bilbilanii rakkoo kana himatanii kan inni irra ga'e jedhanitti qabannee isiniif dhiyaannee egaa nus karaa keenyaan adaraadhuma keessan akkuma isin jette irra deebinee isin gaafachuu barbaanna mee nagaa walii buusaa walii dhiisaa araara godhaa jecha isin jette nama dhiba qabban yoo dhuma walii yaaduu dhawaatan illee nuuf yaadanii ijoolleedhaaf yaadanii ijoolleen guddachuutti jiru. Waan baay'ee isaan barbaachisa barumsa isaanii jira jireenya isaanii jira bor bakka biraa ga'u kanaafi kana yaadate dhiisa akkuma isheen jette baay'ee dhaamsa baay'ee cimaadhaa fi keessa namaa xuquudha dhaamseen dhaamte kanaaf daawwattoota keenyaafis kan dura deebinee jennu baay'eetu jira manna lakkaa'u kan dhukatee jiru kan miidiyaan arganne kan bilbilan qabaanne kan TV kanallee ilaaluu hin dandeenye mana mana keessa meeqa jira bakka ta'eefi kan dura deebinee jennu gaa. Ammas jaalala waaqayyootiin gaafannee hin danda'ama jarri kun ammas harka baay'ee deemaniiru akkuma isaan dhiisee dhaqeen fuudhee itti tafe haala manaa bira godhatee achumatti inni ishee sana dhiise eeguma dhiisee illee immoo deebi'ee nagaa buuseedha ijoollee isaallee gaafate gargaarus illee hin dandeenye baay'ee rakkisaadha kan immoo gargar ba'anii dhumatuun fuudhinni tuun heerumnis immoo taa'an jiru kan wal eegan dura seenaa heerumtuu duran na heerumuudhaan kan wal eegaa jiran baay'ee jira kan akkasittillee namooti nu bilbilaa jiranii kanaaf adaraa keessan mee dhiisaa. Bara heertuu jiraatama wal danda'a waliif obsaa wal dhiifama garasuu waan tokko hin jiru
وان تبونين إفهم ننجرو بكتة إفولا واق أيوتي أكاسي والد إفتاني جرينيا كيسان برافي مو غمّة چون جرات تنسي جالالة قفتا تنسي غافة چو وربانا واق أيو سنائي بسو تاريو كراكي تي منتجد تو جرات تتون قولو من يورو ساعتين كينيس ديمي راكتي تأفي أسو مراتي قولو منا توربي والاركينا توليغا إغان كبجم توتا داوت توتا تي في مو آت كوبين كينيا راكم كان فكاتا يو واق ايو نغرغار اكسما نموتا اكسمي دان رغي غر برابر باننيتو قبننسيني في ياتشو دافي هاليغونا توربي دي بنيتو فين ساقمتا كناتي نمو لرغنو تياني في قبنية وغيست ساقليف كاميران والنجران ستوديو كسن والنجران تاني نوي نغات سنين جننا قبين تي في مو آننا في مو اتفوفا اسما نسن نغات نوتا